deemte. Qunxurroosa nama qabeerraa kutu dhaban dhugaa rabbi qunxurroosaatu isheen iddoo isheen jirtu iddoo inni jirutti dhiirri tokko birriidhaan bitamee dhaqee qunxurroosarraa kute na'amani ol jedhee dubartiin ilaalu lammata. Ajjeesuu miti qubaan iyyuu hin qabu. Figalee qunxurroosarraa murra iddoon ciisutti ciibsanii qunxurroosarraa kutanii gatudha saree bilaatu achi booddeen deebi'u lammata. Guddis baddee akkas godhan wayi dammoo zayitii danfisanii hudduu isaatti gadi naqan akka inni lammata laashee achi waliin kaanee jechuudha jazbaa akka kana. Zayitii danfistee gadi naqxu amma naa dhaqee rabsuutti kan geesseeti maal taateeti fayyaan qabdu. Malata haadha isaa jalatti ilaalee ofitti gabbaalata waan jiruun sabrii godhe. Lakkoofsa sanaa ergitaa lakkoofsa sanaa keessa sina sira'aata kee qabattamoo iddootti cirtutti dhufeen qunxurroo keessarraa kutee hantuuta qooxirra fiigduuf laadha jedhee likkii isaatti si himeetan viidiyoo sirrattan hojjedhan jedhanii. Xambir kushee isheen itti hima. Inteessu taanaan gadi adabattee gadi inteessu taanaan. Kan maala haadha ishee ta'uuf haadha koo arrabsiti. Kan maala haadha ishee sayyuu nama daa'imarraa qabutu haadha koo arrabsa. Ituun jiru haadha koo arrabsa. Haadha koo addabaabaayittan baasee reebaan addabaabaayittan iyyee uummatatti waamee reebaanoo. Anoo dhiisu namicha kana dhiisu bara. Haadha koo arrabsitaa nana dabarte silkii daawwaltee fi arrabsitaa. Ja'ati lifisfisii taatee fi kanaa dhikee arrabsamte. Ja'ati humna dhabdee fa'aa dhikee arrabsamte. Ja'ati kabajaa ofii ilaallee fa'aa dhikee arrabsamte. Kanaa dhikee arrabsiise lakkoofsa sanaa ergi lakkoofsa isaa orjinaala naa ergi footoo sanaa ergi fooloo si deebisera nan gaafadhanii likkiin itti hima adabattee gatteessamoo viidiyoon sirratti hojjedhan jedhanii isa sirratti quufa agarsiise narratti quufa agarsiisu gadan galagashaa malee. Quufa narratti agarsiisu gadan galagashaa malee. Camlaaqa. Ati nagaan qabdu. Na asfararraa bitaa sittiin hojjechiisan aan jedhe. Sittiin hojjechiisanii warra namarratti hojjetan warra feesbuukii Xonqolaan maqaa rabbiitiin hin hojjetu jedhini. Rabbiin humna qaba kan xonqolaa caalu jedhini. Xonqolaadhaan sarratti hin hojjetu. Rabbiin hin hojjetu xonqolaa sarratti. Zarmaan zarii isaa haadha isaa abbaasaa kakayyuu isaa fadhaku xonqolaan sun harree jedhini. Harree jedhii waan tokkoon sodaatiin as kan jiraate. Yeroo tokko bakka haati koo jirtu lafa deemee bakka sanatti dhaqe. Bakka isheen jirtutti deemee sanaan booda haati kan koo waamee jennaan kottu seenitti taa'ee maal taateetti miskuuna arafte miskuuna akkas na goote jedhee itti mannaan sanaan booda maarree haati waan gochaa turtu ni raanfatte anoo maal si gonaan haadha keetidha maaliif footoo kan koo tiiktookii irratti baastee na arrabsite jedhinaaniin dhiisee sodaatee biraa qajeelee toonni gadi hin fakaatiin kan dubbatu haqqiin isheen sitti balleessi yoo ta'e isheenis nagaan hin jiraattu. Sitti balleessi du'eetis nagaan hin jiraattu haqqiin kan dubbatu rabbidha. Ani immoo haadha keetidha kan maaf na arrabsita nanoo maalin si godhe isheen jennaaniin dhiisee biraa qajeele dhiisee bahee deema too goodaa keessa ga'e too hin fakaatiin sangaan lafa buuseen rukute. Horii rukute gaafa lafa buusuun isheenoo namni waan ta'eefti qabdee gashitiin tokkichi achi taa'ee isheen maam jennis manni kana godhu achi taa'ee deemee hin galee ammas dawwalee arrabseen. Dawwalee gaafa arrabsuun ijoolleen amma silkii harkaa fuudhan ijoolleen arrabsanii amma dawwalee natti tsaafii haadhaan kee bakka isheen jirtu bareera sidhee bakka isheen jirtutti ajii isaanii dhaqe. Bakka isheen jirtutti deemee ajii isaanii jedhina asfararra obboleettiin koo Addis Ababaatti inni nan ajjeese jedhee ishee ajjeesuuf malatti marmaarii ishee arrabsee maal goonaan dhiistee obboleessa baay'ee keenyaa bira biyya biraa deemte. Biyya biraa gaafa isheen ammas dideema ajjiisa akkatti teessu qabdi isheen dhiiste Addis Ababaa amatti deebite. Ammoo isheetti na jalaa bu'aa isheen na jalaa miidhagee hunda isaa sabrii godhee dhiise. Heeruma godhus anaafis fira isaafis firadha. Anaaf mucaa kan akka kooti. Haadha kootiif hadaadhaadha kan ilmaan obbolaati. Isaaf karaa abbaa jiraa firadha. Achi waraqanii dhufee itti na kennanii isaan beeku yaa'u jira miti maatiin kan namaa laale tokko namaa taa waan jiramee asabamu tokko. Itti neerume uumaan beeku wallaa'e simmidhii ma neerume ni kaana hidhatee sarkii maan liqifamee ni kaana hidhatee osuman taa'u osuman baradhu gaafa natti dawwalu silkii haasaa jirta jedha namatti haasoftaa jedha bakka waa meeqa jedha sanaan booda inni waa meeqa dubbachuu malee dinaan dhufee bakka kootu na furii kaasammoo akkas taanaan hin jirii jigiin barbaadu ani as taa'ee waan biraatti natti yaadina shakkiin ji'iin ittiin heerume gaafan itti heerumu inni gaafa na kennaan amantiisaa hin kabajaa akkuma kanas hojii hojjetaa gaafa jedhan gaafan itti heerumu hojiin hojjetu
hojii dhiisee manatti galee taa'a. Hojii dhiisee manatti galee taa'a. Sanaan booda bakka uumaan taanis hojiin hojjettu gaafa jedhu maal namaan jedhe siitee yooni Addis Ababaatti immoo gale yoon safara biraa geesse afaan hin beektu silee ta'eef jedhe afaanitti qaba. Afaan hin beektu silee ta'eef warra afaan beektu bokkee hateessu jedhe. Inna maal egaa akkas ta'e immoo maaliin jiraanna re'atii hojii jutaa hin jirtu maaliin jiraata malee jedhe. Nan hojjedhe taffidhiin hojjetadha hojii biraan barbaadadha. Usuman taa'u walla imaas seeti isa namni heerumee qoricha fudhatu qoricha akkatti fudhatan hin beeku. Akkuma naqeen garaatti na hafe. Ani afaan Addis Ababaa keessa Amaariffa hin beekun ture. Sanaan booda namatti mari'adhu hin qabu. Zimmii manisee garaatti na hafe nan dhukkubsadhee. Baay'ee dhukkubsadhee bakka mana keessatti illee waawwaxii gaafa jedhamuun hin aara hin dubbataa. Inta nacaa hojii hin hojjetu hojii deemu gaafa. Dhaabiin lubbuu heerfooniin gurra koo keessa jira si dhaggeeffachaa jira. Heerfooniin gurra koo keessa jira. Tifuu fiyaase. Hojiin deemanaan jedha. Gaafa hojii deemu hojii miti kan inni deemu. Sa'aatii meeqaan deema? Isa silaa namni ganamaan hojiitti bahee galgala mana isaatti galu. Inni immoo sa'aatii 11 manaa baha. Sa'aatii 11 namni hojii dhaatii manatti gala malee hin deemu. Wayida immoo namni hojii halkan hojjetu immoo achi bulee ganama gala. Sa'aatii 11 baheetu sa'aatii 3 sa'aatii 4 dhufa. Maal hojjette gaafa jiru birrii kunoo 200 hojjedhee dhufa jedha. Hojiin miti kee kun maal wanta 200 hojjette wanta 300 hojjette hojiin kee kun maal akkasidha. Hojii akkasiin hojjedhee dhufe. Hojiin inni jedhu kun immoo sa'aatii sanaan hojjetama. Bakka osuma hin jedhu hojii nan dhukkubsadhee gara maaliin dhukkubsadhee na luluu malee didee bakka na jaqajaqaa hojiin hojjetu manuma oolaa sanaan booda. Na luleen innaan haadha kootti bilbiladhee haatiin koo natti fidi akka jirtutti hojjumaan natti fidi jetteen. Hojjumaan kooftottee hin dhaqne gaafa dhannu maaliidha waan inni si walloltan. Akkas jedhanii gaafa dubbannu. Atis hojii itti deebi'u hojii kee hojjetadhu. Lammatii wayii loliinaa jettee nu lamanitti horiitee nu gashitee hin gallee na dhukkubee gaafa na dhukkuban mana hin deebi'ee mana maatii isaan ture jara bukkeen taa'aa ture. Jara bukkeen taa'aa ture deebi'een wayyaa'ee naan immoo nan gale. Gaafa hin galus hojiin sanumadha hojiin hin jiru rakkinumadha. Kanaan jetti ciqiin isaa immoo adda mana oolaa ciqi mana jaqajaqaa oola na jaqajaqaa oola. Hundisaa sabrii godhee mantaa gaafa ani amma deemamsi koo hin gahe namsi koo gaafa gahu been mana warra koo na geessi dhaquun qabaa jedheen. Anumaa hin qabu. Ani waan tokko waan itti ittiin dhaqxu maayyuu hin qabu. Naan jedhe. Innaan akkasii ani bakka akkas ta'eeti ani asitti dahee asitti du'u maatii koo duratti du'uu naa wayyaa. Nan deema jedheen harmee koo bira deeme. Harmee koo bira deemee achi ishee bukkee gara ji'a 4 taa'ee nan dahe. Gaafa dahu kanaa hin dhufne gara ji'a tokkoon booda akkan taanetti dhufe. Hin dhufee gaafa dhufu maal jedha sitti fakkaate maalidha manni kun bakka nan finne haadha kootti nan geessine. Achi dhufeetu maal jedha sitti fakkaate namni mana kana dhufa yoo namni dhufee naara yoo namni nagaa na gaafate hin dubbata. Achiin maayin koo aartee mana koo jirti. Ana bira jirti yooti maaloo ana takkas taatu maaloo akkas gootu naan haadha kan koo arrabse. Haadha kan koo arrabse haati koo maa hin jenne isheen obboosii dhiistee maa rakkoon qabu jettee dhiistee abbaa isaa arrabse kee abbaa isaa ergatee aafiin haadhaa jedhe. Kamaali aafiin hin jenna ana iddoo ishiin ciiste dhiigaan ciiste. Yeroo inni haadha kee arrabsu zimmettee manal ta'e. Nan dubbadheen maaliif arrabstaanii haadha kan koo an sifaanan galum jedheen. Sifaanan galum jedheen abbaa isaa ergate. Abbaa isaa ergatee abbaan isaa dhufanii nan isheen ummaan jenne bakka immoo deessee ciisaartu dhiigaan ciistu iddoo isheen ciistutti maaliif caqacaqaan. Maaf na arrabsaan haadha isaati. Mucaa kana nan jaalladhaan ani isaaf haadhadha. Guyyaa uuman ishee deessas dee. Jettee gaafa isheen akkasattuun bakka mucaan keenya hin balleessee sun taane bakka wajarri waan bara haasa'u maarkuun qabu bakka lammatatti hin deebi'u. Hin dhowwinaanii jedhanii madhiisu. Ani akka kanatti ittiin deebi'an. Inni duraayyuu nagahaa.
jedhee bakka sirriitti rabshaan ka'ee yoon ka'ee mucaa kana baadhee asumaan asitti hafe haadha koo irratti maatii koo irratti ani bahaadha. Sabrii godhee mucaa kana jajjabeeffadhee gara na baasetti ba'uu naa wayya jedhee nan sabe. Ammaa kootiin bakka wanti darbe amma dhiisee haadha koo mucaa kana baadhee yoon asitti hafe ati illee obsuu dandeessa haadha kootiin naa sabbaruu dandeessa naa baruu dandeessa garuu namni namaa hin baru. Ati sabrii naa godhee nan deebi'ee mucaa koo guddifadhaan jedheen. Hin barbaadde maa gochuu hin danda'u ati bichaa aafinaa jedheen. Ishii kaattee itti na deebistee nan deebi'ee nan gale gaafan galu. Ji'a lamatti galee gaafan galu deessee mucaan kun deessee galte. Hin jedhu wacii maunaan kennu mucaatti daayipperii bitu. Mucattis daayipperii bitu si medhee mana ilaala. Tattaabii kan godhaa jiru gannii bichaadha. Maaliif gannat irratti dhiiftanii gaas? Kan natti argamaa jirtu gannii bichaadha kan tattaabii godha kopiiniin kee gochaa jiru. Maaliif ishee bichaa namni 370 taa'aa jiru? Maal taa'ee wal harkaa fuutan? Moo haasaasin ittiin tolle? Haasaasin ittiin tolle safuu dhabbaa kunan gubadhe uummata kan. Eeshee. Deessa istis naan jiru daayipperii si mucaatti hin bitu haadhuma koo birrii na argaa. Isa ishee na argitu mucaattis daayipperii bitee. Mucaan harma malee waan biraan qabdu aannanis wanti biraamtu hin jiru. Yoo waa'ee waa waxii dubbatan iyyuu balaan hin bu'a. Sanaan booda sabbareetuun taa'u bakka nu dadhabee obboleettii kan koo waan madhee xiqqoon jirti obboleettii koo na bira taa'ee mucaa koo naa qabe. Baheen hojjedhaan jedheen. Bahee hojjedhee mucaa koo jajjabeeffadha jedheen. Innaan ishinaan jettee mucaa na bira teessee ishee bukkee mucaa kaa'ee baha. Mucaadha gaafan ka'ee ganama bahu mucaadhaafis obboleettii kootiifis nyaata hojjedhee fiitan nyaata kennee fi qursii hojii nyaadhee bisaan immoo deebi'ee nyaannaa isaaf qobaatti kaa'ee fi Lubbu sagalee kee xinnootti dabati. Sagalee kee xinnootti dabati. Sagaleen kee dadhabaara. Bishaan immoo dhugi. Sagalee kee immoo xinnootti dabati. Achi kaa'ee fi bahaa mucaa maasheen isa isheen mucaa naa qabdu mucaa lola lafaa ka'e mucaatti bu'aa mucaa ijaan argaa ishee jibbee obboleettii kan kutaa ishee mucaa qabdu ijaan argaa isheen irratti jibbee yoo isheen nyaatte nyaata ishee keessa ilaala yoo isheen teessee bakka waan hin godhu dhabee ishuma himataa maal si gooti sobii waan jedhu naa dhabu mucaa rukuttee jedha mucaa sana gooti jedha sanaan boodaan waan hin godhus dhabee takka taa'ee kan isheedhaan kottu bakka galee ana kan rabbina godheen ta'a. Ishee jettee mucaan nan gasheenii gaafa gashuu mucaa baadhee hojii jalqabee mucaa baadheen deemee hojjedha isuma kiyaa jiqee manaan dhabamu. Bakka ani jiraadhu immoo bakka ani galu warri gibbii jaruma bukkeettan biddiinis toshadha. Natsaan toshadha mana kiraa isa kan mana kiraa malee natsaan toshisiisuun hin beeku bakka rakkina koo hin beeku. Amma kana keessaa immoo jiqiin dhabamu. Na jaqajaqa. Mana azaa hundisaa sabrii godhadheen nan taa'ee immaa kootiin biyya alaan deema. Paaspoortii naa baasi. Eeshisi jedhaareen maara koon qabutti nima. Biyya alaan deema paaspoortiin baafadha birii naa kenni taa'ee tagaafadhee ni deebi'eechise. Hin kennus hin qabusidha. Hin qabdu bakkaan maas taa'uun barbaadu. Nan deemee hojjetadha iddoo kanatti rakkachuun barbaadu jedhee zimna jalaadhe haadha kootiin paaspoortii naa baasee paaspoortii naa baastee paaspoortii na galmeessitee ashaaraa kennuun deema ashaaraa kennuun gahee ashaaraa kennaati iddoo isaa hin beeku na geessitaan jedheen hin qabu hangatii taaksii hin qabdu ishee bakka nan kaffaladha siin kaffalaa hojiin deemna jee gaafanii hojiin deemnee gaafa ni deemee mataa hooqaan koo guyyaa irra na jalaa darbee birii qixaatii kaffaltanaa jedhan. Nan galee gaafa lammataa gaafa dhufu qixaatii malee hin kennamuudhaan ashaaraan kennamu qixaatii malee kuma tokko mitiitiin kuma tokko naannoo birrii balaa mana harkaa gatii taaksii. Hanga deebi'ee mucaa baadheen jira gad deebi'ee gatii taaksii malee harkaan jiru birrii kuma tokko qixaatiidhaan bakka an jirutti an karaa galan isin beeku warra dhufan isin beeku safaan bakka an dhaabadhutti nagatee beeka jeele mucaa baadheen dhaabadha. Bakkuma sanatti nagatee deemee bakka liixu dhabee achuma dhaabadhee mucaa baadhee boo'ee maraadhee karaa namaan natti agarsiisaadha namni karaa natti agarsiisee nan galee gaafa galummoo eessa ooltee dhufte. Eessa nama daree bakkuma itti nagatteetiin namaan natti agarsiisaadha karaa dhufe. Ishee bakka akkasii zim jedhee nalolee zimin jedhaadhee
nan paaspoortii kan koo gaafa lammataa haadha kan kootiin birrii na erge inni qixaaxiin irra jiru irraa kaffalee birrii 1,000 kun sana irraa kaffaladheetan taa'ee gaafa nama meedikaala gaafa fudhadhe gaafa kennadhu kennadheetan ganaa maratamne toon eeggadhu gara waggaa tokko godhuu ka'e. Sanaan booda nama maratamee gaafa maratamee jedhu meedikaala galinaan jeen 6,000 birrii namarraa liqeeffadhee nan galee meedikaala. Gaafa galee ka'u aramni jarri nama raxatan sun hin dhiisani nama raxatanii kaanii ganaa mas mircaadhaaf addisiin galee. Gaafa mircaa ammas addisee jedhu meedikaalli kun gubate. Gaafa meedikaalli kun gubatu maal jedhee laalama meedikaala kan biratti gubatetu kaffalee meedikaala si gasheessisa. Maal anaanoo carraa koodha kana akkas na godhe malee dallaalaadha. Eeshi bakka isaan jedhee dallaalaan anu jedheen sii kaffala atumti meedikaala na gashaa daraan jedheen. Ofii kan kun sii kaffalaati. Eeshumaa rakkoo hin qabu naan jedhee meedikaala ofuma birii gaafa lammata kuma birii naa kennee ofuma isaa keessaatii baasee meedikaala galee xumuradhe. Nan xumuradhee nan deemee bararaa gaafa bararaa bakka biiroo bultuu bakka siyoosii barattu nu jedhan guyyaa tokkoon sana baranneetu deemna. Mucaa kee eessa keessa? Mucaa keenya dallaata. Mucaa hankoo immoo imma haadha isaatiin hin geessine. Haadha keetti moo haadha isaatti? Haadha isaatti. Maaliif haadha keetti nan? Haati hankoo nan deema isheen deemuuf turte. Deemee bakka. Biyya Arabaa deemte? Haadhi kee? Maal biyyi nagaa miti? Anumadhaan gafne. Nan deemee bakka deemtaa'ee deemin jedhee immaan isaas immoo anatu fudhata mucaa koo anatu guddifataan ijoolleen qabu anatu guddifataa jira imaanaa naan jedhan. Nam tokko itti hojii lallaatiin imaanaadha anatu guddifataan ishiin jedhiini ittiin geessisan matti. Isaanitti geessin gaafa sana gaafa bararaa gaafa deemu shaanxaa liqeeffadheen bitadhee isa kan waan hundumaa isaayyuu maayikoonnaa bitee inni taaksii keessa lafaa deeme akkaawuntii eenyurratti birrii gashitaa naan jedha. Akkaawuntii maatii kee moo akkaawuntii eenyurratti gashitaa naan jedha. Har'a kanuma keerratti hin gashan jedha. Deemaan jira inni kun yoo ani waa dubbadhe akka hin deemne gochisiisuufidha. Si galee achi deeme haadha manaa kooti hin deemtu yoo jee hin danda'amtiire kanuma keerratti hin gashan jedhe. Ishee nan deeme gaafa bararu aeropilaanii keessa taa'ee silkii namaatiin bilbileefi. Silkii namaatiin bilbileefi jira. Gaafa bilbiluufi miseejii tsaafeen arrabse. Gaafa miseejii tsaafeen arrabsu isheen bukkee ishaati silkii maaloodhaan dasku isheen kun inni kun akkasii tsaaf kun dhiisii bakka sabrii magoon dhiisii haadha koo baala biloo ofirraa godhin jedheen. Biloo ofirraa godhin jedheen. Isheetti biloo ofirraa goote. Maal jedhee si arrabse lubbuu? Maal jedhee si arrabse? Maal jettee naa maal siin jedhin? Ati maal jettee? Andeemaan jira chaa bakka aeropilaanii keessa hin jiran jedheen. Achi bakka jiramti jecha hin taane naan jedhi naasaafi. Naan gaafa akka sadii naasaaf zimin jedhis bakka biloo ofirraa godhin jedheen. Biloo ofirraa goote nan bahee deeme. Deemee gaafa nas ga'u silkii jaartiitiin bilbilee jaartii isheen bukkeertu jaraa bilbilee deemee as gaheera kun mana madaamiin jiraate amma as hin jira alhamdulillah achi gaheeran jedheen. Gaafa akka zaa silkii jaartii hin qabateen yeroo sana. Silkii maayikoorraa fudhatee silkii jaartii tsaaffatee obbukee kaawwatee gaafa majammaraa bismillah 20 birra silkii keessaa ta'ee 20 erge. Isumaaf hin erge. Obboleessi koo warri na gaggeesse maayin kofaa achuma jiru. Maayin kofaa ganaa galuun gallee jarri. Jarri hafuura kan koo baranii galuufi. Gaafa 20 erguu maal ta'e anaaf hin ergine maayishii faatu ajjira silatee mana kiraan jirarraa kaffalaa haaraadhe. Kanaaf jaraaf ergitee zimin jalaadhe. Kanaan booda akkaawuntii koo irratti gashitaadhe. Zimin jalaadhe. Gaafa ji'a lammataa obboleettii kootiif paaspoortii baasee jedhee maayikootti gaafa ergu balaan bu'e. Kan maaliif itti ergitaa? Innaan obboleettii koodha kan siyoosii na barsiise immoo. Kan siyoosii na barsiise isheedha. Kan siyoosii na barsiise obboleettii koodha. Obboleettii hankootiif kana ofii hojjedhee obboleettii hankoon gargaarre eenyuun gargaaranii jedhe. Obboleettii kootii naqee birrii 6,000 kan siyoosii barsiiste sana siin kaffalaanii lammata miskoo akka ishee deemtee hin gaafanneen birreedhe. Obboleettii kootii. Isheen obboosee maraattee ittiin ta'e uumaan dubbatiin siin jedhi paaspoortii isa baafadhu siin jedhee baafadhu paaspoortii. Ji'a sadaffaa irratti liqii ofirraa kaffale. Gaafa liqii kaffale eenyutti kaffalte isumaaf hin ergee akkaawuntii isaa irratti.
Isumaaf hin argeef kan maaliif isaaf argitan ati itti kenna malee birrii kan sanatti itti kenna. Kan maaliif maal? Isa tokko kan inni liqinee ganaati itti naa kennan eessitti argamu akaawuntii masaalatti qal'isaa gashaafi malee. Sanaan booda hin dubbashee nan dhiisee ji'a arfaffaarratti isaaf hin argeef. Birrii 42,500 hin argeef. Gaafan birrii amma kana itti argu torbee tokko gidduu keessatti wayyaa bilchaadha keessaa mucaa dhaabde. Wayyaan mucaa dhaabde egaa salphaa jecha sabaa keessaa akkam jabaate birrii 3,500 fixu. Birrii amma sana mul'isa torbee tokko keessatti fixe birrii jedhe. Birrii ani birrii hin kennu kanaan booda akka birrii nan gaafanne jedhee gaafan akkasii shuk inni arrabsee haadha kan kun irratti arrabse. Haadha kan kun arrabse bakka ani erga akkas ta'e haadha kan kun irratti hin arrabse. Sababaan kootiin haati kan kun arrabsantu na dhiisi. Isaan keenya irraatii buufadhu. Akkasii gaafa ni gaafa keenya irraa buufadhu ani jedhuuni. Footoo haadha koo footoo kan koo walirratti wal bukkee kaa'eetu TikTok irratti gadhiisanii arrabsi waan hin taane irratti tsatsaafe. Gaafa akkas godhuu jammaru haadha kan koo sarrabsite anas arrabsite akkasitti nu arrabsite miti. Footoo nan dhiistu hin jenne sin dhiisudha. Wayii obboleettii kan keenya ajjeesa. Wayii haadha kan keenya ajjeesa. Haadha kan koo ajjees taa'e lammataan ija koo jechuun barbaadu nikaa kan keessa narraa buufadhu. Lakki footoo koo footoo kan koo footoo hin taane footoo waan hin taane bukkeetti kan fuula kootii wal fakkaatu bukkee kaa'eetu TikTok irratti gadhiisa. Na arrabsee tsuufii hin taane irratti tsaafeetu footoo kan koo TikTok irratti gadhiisa. Maatii isaatti dawwalee narraa dhowwaa. Adiraa keessan wanta isa arrabsu isii wanta hin gaammaa isee zim jedheefi ani footoo inni haadha kan koo baasee footoo kan keessan baasuu wallaalee osoo hin taane ani isiniin jaaladha isiniin kabaja. Inni immoo haadha koo sin kabajnee akkas na arrabsaa rabbi sodaadhaan narraa dhowwaa jedhee maatii isaatti dawwalee. Gaafa akkas jedhamu narraa dhowwanii zim jedhanii dhiisanii. Narraa dhowwanii zim jedhanii dhiisanii zim jedhanii dhiisee obboleessaa hangafni isaa dawwalee misku walitti hin deebine ani ittiin deebi'u haadha kan kookaasittis kan dura arrabsi kan dura dhiisaa tureerra kan dura dhiiseerra ammas haadha kan koo arrabsaa jira. Jecha hin taane jedhee ammas footoo haadha kan koo TikTok irratti baasee arrabsaa kan ammannaa immoo anaaf du'a naa wayya. Keessaan dhufee na arrabsaa footoo hin taane irratti argaa waan hin taane naan jechaa jira. Mushuggo ina arrabsaa jira. Maatii kan koo walitti qabee biyya koo walitti qabee arrabsaa jedhee hin barbaadu ani. Yoo rabbi keenya sodaatu taatanii ni kanarraa buusitaa akka ni nadhiisu narraa dhowwaa jedhee. Si jedhe biyya achitti biyya ormaatti hafta seete hin dhufta barasitti as dhufuun kee loolunaa jedhe. Nan dhufa ani nan dhufa achitti nafu waggaa lama koo xumureenna nan dhufa. Haqqiin hojjeta malee humni hin hojjetu. Zarraafiin isin hojjetu. Abbaa haqqii hin dubbata sila ta'eef umaa rakkoon qabu gaafama sana hin dubbata har'ayyuu nu agarsiisuu danda'a. Haqqiidhaan jedhee. Na arrabse obboleessisaa sagaleen itti qabee na arrabse umaa rakkoon qabu jedhee. Gaafa inni arrabsus umaa rakkoon qabu na arrabse. Hankoo haqqiin kan koo rabbitu dubbatan jedhee. Sanaan booda alii silkii godinyaa kootiin silkii maqaa godinyoota kootiin dhufee na arrabsaa. Alii maqaa obboleettii kootiin dhufee na arrabsaa. Alii godinyoota sana arrabsiisaa. Silkii koo kenneefi. Haadha kan kootti dawwalee haadha kan koo mushuk godhee arrabsa. Warra obbolaatiin immoo narraa dhowwaanii bakka jedhee. Narraa dhowwaanii isa bakka kanaan booda hin dandeenye jennaan. Ishee amma tokko footoo kan ishee amma footoo haadha kan koo xiqqoo kan magadhiisu ishee footoo kan koo TikTok irratti gadhiisan arrabsee. Wanta ani zim jedhaadheef wanta maatii isaa arrabsus dhiisee fi akka inni maatii koo arrabsu maali ilmoo tokko walirraa qabna. Yoo kanarratti lammatarra immoo haqqiin kan dubbatu rabbiidha. Rabbiin hunduma keenya gidduu lamaanitti haqqii keenya ilaalee hin dubbata. Waagaa keenya hin kaffala. Ani isheen biyya ormaa jirtus ani yoo isatti darbe ani nagaadhaan hin galu biyya kana. Inni yoo natti darbe